Kuulleen hadha silkii firiija keessa keettee Tigiritti waliin geemii taphataa jirti qoy. Silkiin akka xallaa jira. Shaanni akkas Shaanni dhume shaanni kara dhume. shaanaa Shaanni dhufe kara shaanaa fiiga. Shaanni dhume xallaa jaba qabdi silkii. Tap tap godha tap tap godha. Taaptaabii baa itti ajabaatan akkasii shaana irra kaa'an shaana jechuun badi chaarjiidha. Chaarjii na fakkaate. Chaarjiin hallaqee no. Tap tap godha Oromoo. Taaptaabiin jedhin namni rookkettii gadhiisaa jira maal taate jedha taaptaabii ma jedhaan olli waan gurguddaa gadhiisaa dhilleen cafaa. Gudiin ta'e wallahi gudiin. Kulle mee qeessaaraa dhaabatte san xiqqoo isii irraa qambas. Dhiis dhiis dhiis. Tap tap godhaa jedhin tap tap nakkenni jedhin silkii biraatiin ilaaluu deemaa jirti kullee isii bitee silkii biraatiin ilaaluu deemaa jirti. Kullee nama biraa fakkaattan ta'e warqii fakkaatte dubra deebite amma heerumuu qabdi dubraa yoo na fakkaate duraan heerumuu qabdi amma akka haaraati. Eenyu rabbi daadhu. Eenyuun kaleecha gadhiisa wallaaltani ana ana. Tiyyaa taan afaan qabanii dubbachuu hin dandeettu akka akkasi walirra gatodhan akkasi ta'aa jirti kun. Galatooma Oromooti Galatooma Oromoo tiyya Oromoo galatooma dhugaa rabbii baga gammachiistan fuullee teenna namni nu qabnu isiidha. Waaw. Galatooma. Galatooma wallaahi baga gammachiiftan fuullee teenna baga gammachiiftan. Oromoo. Wayyee wayyee wayyee. Yaa Allah. Yaa Allah taqabbal minna. Tiyya jala seenaa naa laalaa jedhiin. Tiyya jala mana tiyya jala seenaa kaasee. Eessa uummata jala jirtan? Isii jala seenan na fakkaate ta'e jala maan seenne jarri. Galatooma. Galatooma tiyya jala seenaa. Itti muddaa jedhiin ati maa namni itti haa muddu Oromoo itti muddaa jedhiin gad jedhiiti itti himi ati. Itti muddaa Oromoo. Itti muddaa andoo qabdi itti muddaa. Itti muddaa jedhiin. Oromoo. Itti muddaa haga lubbuun keessaa baatutti. Ummata jeequ jira bar kuullee warri bira jiru kun ummanni mataa dhukkubse kuulleen bakka teettu dhabde namni isin geemii qaba soofaa jalaa qabatanii taa'u jirani. Itti muddaa Oromoo. Itti muddaa Oromoo itti muddaa. Qoy rifattee usa. Rifattee usa jedhiin itti muddaa rifachiifni. Kunoo qeerransa fa'a mana keessa deemaa jiran argitu. Dhiisa amma dhiisa. Maabiraatii ittiin ibsina kalarii isii jala balleessuu deemani maabiraatii ittiin ibsina ka silkii ibsoo mana keessa. Na fudhachiisa. Galatooma Oromooti. Galatooma galatooma Oromoo xayyaarri si dhufe kunoo jeettiin. Xiqqishoo dura jira xiqqishoo. Xiqqoo shama dura jira. Deeman qabdi dafaa. Ammaa nu dhaqqabdii itti mudda Oromoo jiin ati maa callista nu sini. Itti muddaa Oromooti. Uff, Nuyyuu of ka jenne si qofaa miti. Galatooma. Kunoo fardi bararus dhufee jira galatooma Oromoo jiin itti mudda iyyee. Galatooma Oromoo. Kunoo laalladhu namoota giiftii sii kennan jara kana qofa namni biraa tap tap godhe. Usaa kaasee. Usaa jedhiin namni si waraaba. Kuulleen har'a warqii fakkaattee taa'u jirti daabuma kana birrii meeqaan bitta araboo ajjeesuun ooltu kuulleen. Keessa kaate. Kuulleen dhukkee irraa kaaste yaa salaam yaa salaam yaa salaam habiboche. Ulfaadha. Aamiin aamiin galatooma galatooma. Oromooti. Galatooma Oromooti. Aamiin aamiin. Jabaadha jedheen tiyyaan nu dhaqqabuuf deemti. Jabaadha. Intalti nu dhaqqabu jirti. Nu dhaqqabu jirti itti muddaa jiin. Itti mudda. Itti mudda. Itti mudda. Mudda. Itti muddaa. Achirraa itti muddu jira. Achirraas itti muddan itti mudda jiin. Itti mudda. Jabaadha. Jabaadha. Jaba moote kuullee moote ati quba qabdu moote kuullee moote moote qubaan qabu aga ammaa jara biraan dhumne na fakkaata moote moote jaani ka warri bira jirtan yes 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 dhume dhume tokko tam moote jaani isin amanutti hin jirtu aga ammaa Dhaabbadha. Dhaabbadhu. Dhaabbadhu hin amanne aga ammaa isaanis dhufee amanuu didde. Mee ilaala dhume. Mee ilaala dhumee nama bira isin biraa dhumee moote kuullee mootee jirta natti fakkaate ati harkutti hin jirtu isaa moote bara. Harkutti hin jiru beektan. Ara mootee jirti itti dhukaasan mooyuu si amma beeyte kun like jir copy link godha.